tole hordoftoota keenya harka fuune guyyaa har'aa kana appilikeeshinii ajaa'ibaa tokkoon qabadde siniif dhufe. Appilikeeshinii koodii bilbila hundumaatu of keessatti qabate. Bilbila kamiyyuu yoo fayyadamtan, samsingii yoo fayyadamtan, ayfanii yoo fayyadamtan, teeknoo yoo fayyadamtan, infineeksii yoo fayyadamtan, koodiin bilbila hundumaatu siistamiin isaa as keessa jira. Koodii dhan kanniin siitingii bilbila keessanii ittiin sirreessuu fi bilbila keessan namni yoo isin xalafee jiraate ofirraa hiikuuf siistamii bilbila keessanii waliin kan wal qabate ittiin nama xalafuuf, miiseejii nama ittiin xalafuu fi koodii dhan bilbila hundumaatu kan of keessatti qabateedha. Appilikeeshiniin kun aappii ajaa'ibaati kan maallaqaan bitamudha. Har'a kaffaltii tokko malee barreeffama viidiyoo kana jala jiru yoo gadi tottan liinkii achi jala isiniif godheen jira. Websaayitii gubbaarra galtanii osoo humaan kaffaleen buustanii bilbila keessan kan barbaaddan laaltanii itti fayyadamuu ni dandeessanii. Tole, amma keessa appichaa isinitti agarsiisaa na faana tura. Tole, hordoftoota keenya, keessa appilikeeshinichaa isa kana fakkaata. Bilbila keessan kan fayyadamaa jirtan as keessaa maratattanii itti galchitanii ilaaluu qofa. Bilbila keessan kan fayyadamaa jirtan samsingii fayyadamaa yoo jiraattan samsingii isa jedhu kana irratti gadi ni dhooftanii haala kanaan koodii samsingii hundumtuu as keessatti isinii baha. Haala kanaa wanti isin harkaa tabalaashee yoo jiraate ittiin sirreeffachuu ni dandeessanii waa'ee baatirii bilbila keessanii, waa'ee sooftiweerii bilbila keessanii, bilbila namaa ittiin xalafuudhaaf hundumti isaa as jala jira laaluunii ni dandeessan. Kana kan godhuu dandeessan isa jalqabaa kana fakkeenya fudhadhee isinitti agarsiisa. Displeey email number jedha. Isa kana qofa asirraa qabattanii star masalaal duwwaa jaa masalaal kan jedhu kana ni qabattanii haala kanaan keessaa batanii iddoo bilbila ittiin dawaltan. Iddoo poonii kana keessa ni galtanii star masalaal duwwaa jaha masalaal haala kana qofa akkanatti qofa itti galchuudhaan wanta bilbilli keessan rakkate ilaaluu ni dandeessan. Waan laaluu barbaadan bilbila keessan keessatti haala kanaan amma iimeelii bilbila kiyyaa na baasetoo jira akkanatti laallattan. Kanaaf immoo isin hundumasaa keessa deemtanii ilaaluu ni dandeessanii. Barnoonni keenya irraa kana fakkaata. Wanti isin dhibe yoo jiraate koomintii jalatti barreessaan dhugaafadhaa.